Dhagahama. Baga jiraattan. Salaama. Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sagantaa teenya Makkarraa ta jettu waa'ee hajjii wajji wal qabatu. Waa'ee hajjii wajji wal qabatu. Hajjiin akkuma jenne arkaana Islaamaati. Roga Islaamaa shanan irraa hajjiin tokko. Dirqama umrii keessatti yeroo takkaati jenne. Akkanuma gulaaluudhaaf dirqama umrii keessatti yeroo takkaati. Namni irratti dirqama godhamu man istaxaa'a ilayhi sabiila, nama karaa hajjiidhaa san sinqii ufii dandahee noolii waan deemee ittiin galu, waan hanga inni hajjii dhaqee galu maatiin isaa nyaattu, man istaxaa'a ilayhi sabiila, nama imala hajjii danda'e, porsosa hajjii hunda guuttatee hajjii godhuu dandahe irratti Rabbiin dirqama godhe. Umriitti yeroo takka jee nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanni san booda sunnaadha jaan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hajjii isin haa waffaqu isiniin jechaa, hawaasa kiyya bakka jirtan hundatti namni dheebuu biyya tanaa qabdan Rabbi dheebuu isin haa baasu isiniin ja'a. Rabbi isinii kadhadha. Rabbiin biyya tana isin dhaabu malee akka isin ajjeefne guyyaan keessan osoo hin geenye duratti Rabbi bakka tana isin haa dhaabu jechuu Rabbi irraa isinii kadhadha. Duuba waanuma hajjii wajji wal qabatu, eega hajjiin dirqama Rabbiiti jenne, dirqama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isarra kaayee jenne, kana qolfalleemi akhlaaqiyaatul hajji waan jaan, haala babbareedaa tarbiyaa leenjii wajji waan wal qabatu jechuudha. Akhlaaqiyaatul hajji waan hajjii kanarraa argannu, naamusaa fi adaba waan jaan. Akhlaaqul haajji, akhlaaqul haajji ma'a nafsihi. Darajaa duratti namni haajii tokko mataa isaa wajjin adaba inni qabaatuu qabu. Akkuma mataa isattuu haajiin kun ufumaafuu akkam tahuu akka qabu. Namtichi Rabbi hajjii isa waffaqee biyya sarraa ka'ee ilaa biyya Makkaa dhufe kun, hajjii hidhate kun akkam tahuu akka qabu. Darajaa duratti gharsul qanaa'ati wa zuhdi, waa hedduu laaluu dandeenya. Darajaa duratti maali namtichi tokko ka hajjii godhe, maal wanni inni argatu? Maali haalli isa keessatti siranuu qabu? Maali haalli isa keessatti gadi dhaabbatuu qabu? Qanaa'aa waan jaan, waan qaban, waan xiqqoo qaban aminfatuu, duniyaa dantaa dhabuu barata namni haajii tokko. Namni haajii tokko ka Rabbiin hajjii isa gooyse, haajiyyaan takka yoo haajiin tokko maal baratuu qaba hajjirraa? Qanaa'aa waan jaan, waan Rabbi namaa kenne aminfatuu jechuudha. Jiruu jireenya Rabbi sii qoode, xiqqoo Rabbi sii kenne aminfatuu jechuudha. Waan guddoo namaatiif ija dhiibuu dhabuu, bolola dhabuu, bolola irraa qulqullaawanii waan Rabbi namaa kenneetti aminfatuu jechuudha. Qananii jirurraa takka tanaa beeki. Qananiin jiruudhaa, jiruu ofirraa nam tokko gammadaa ta'uun qooda Rabbi isaa qoode jaalatuu qaba jechuudha. Yoo waan san jibbanna qabaate, balaaleffannaa qabaate, jiruu ufii jibbanna irraa qabaate, maatii isarraa maal jedhaniin jibbanna qabaate, itti amanuu baate, aminfatuu baate, namtichi kun waan fedhe duniyaa tanarraa yoo argate jiruu bareedduu jiraachuu hin danda'u jechuudha. Qanaa'aan jiruu namaa tolchiti. Jaartii tee wajji qanaa'aa godhuu qabda. Jaartii Rabbi sii qoode tana. Qalbiin hirinii, ijan hirinii, qalbiin raasinii, sabaatan qanaa'aan jaartii tana wajji jiraadhu. Hoggasan mana kan maatii tanarraa gammaduu dandeessa. Ilmaan Rabbi sii kenne kana. Ilmaan kana jiruu Rabbi sii kenne tana, jiruu xiqqoo haa taatu guddoo haa taatu, qooda Rabbi sii qoode kana alhamdulillah jettee qooda kana jaalatta. Naa ida hin jettu jechuudhaami. Beek, akka Rabbiin sii dabalu, waan irra wayyaa sii kennu kadhatuu dhoorkaan qabu. Laakiin jiruu tanaan jibbiin, maatii tanan jibbiin, waan Rabbi sii qoode kana qanaacaa godhe. Hajjiin tana nama barsiiftii jaan. Mee akkamitti kana nama barsiifte? Namtichi haajii tokko uffata isaa ka portokoolaa, uffata isaa ka dur ittiin beekamu, uffata isaa san ofirraa baasee marxoo takka wayta hidhatu, afrii takka uffatu, huccuu babbareedduu suufa maallaqa meeqaan bite, tisheertii kofoo gatii qaaliin bite, kophee gatii babbareedduun bite san hunda, koofiyaa, waan kana ofirraa yaasee lafa kaayee marxoo takka wayta hidhatu yoo afrii takka uffatu, gizee gartee hajjii hidhatuudha deemu, huccuu ammas ogguma laalanuu huccuu kafanaa fakkaatu, wayta inni huccuu tana uffatu, huccuu harkoo hin qabne, ta mormoo hin qabne, ta hodhaa hin qabne, mee horiin isaa eessa jira? Biliyoonni inni lakkaa'u mee eessa jira? Miliyoonni inni lakkaa'u yoo malaayiin eessa jira? Mee aangoon isaa eessa jirti? Qal'aan isaa eessa jira? Kaadimman isaa, warri isa tajaajilu eessa jira? Hojjettoonni isaa eessa jira? Tokkolleenuu isa bira jiru. Irraa qulqullaawe, afrii takka qofa uffate. Namtichi dur firaashaa fi siree ajaa'ibaa biyya meeqarraa fichisiisee irra galu, hujjaaja wajji salfii seenee siree xiqqoo takkarra gale. Mana tokko keessa nam sadii afur, hoteela fedhellee haa jiraatu jechuu. Wanni kun maal nama barsiisanii beeyta? Zuhdii nama barsiisa jedhaniini. Zuhdii jechuun edaa jiruun akkattis ni taati jechuu duba. Waa hunda gannaqattee, aangoo ta'e mana dhiifattee, horii kee mana dhiifattee, waa hunda waan qabdu mana dhiifattee, afrii takka uffattee, marxoo takka hidhattee wayita deemtu maal baratta asirraa? Waa hundarraa qulqullooytee wanni ati bakka tana barattu qanaa'a baratta, zuhdi, duniyaa dantaa dhabuu waan jedhan, akhlaaqa kana baranna jechuu hajjirraa. Tokko kana jabeessii qabigaa taa akkaji dubbii ni lakkaawanii. Akkanatti kana hunda namtichi kun dhiisee gama hajjii kana wayta dhufu, waa hunda lafa kaayee gama Rabbi isaa qulqullaawee adeemsa kanarraa maal barata yoo jedhan, waa'ee gartee akhlaaqa ruuxii isaa wajjiin akka itti jiraachuu qabu tokko barata jechuudha. Kabiroo lammaffaan الاتصاف بالأخلاق الحميدة, haala bareedaadhaan fakkeeffamuu jechuun. Namtichi tokko lubbuu isarratti, haajiin tokko haajiin bololaa ta'uu hin qabu. Haaji jechuun haaji'ii wayin afaan sii kaaya jechuudha jee ban. Namtichi tokko akkasitti hiikkaa fokkise. Namni hajjii dhaqe kun hundi ni bololaa, bolola qara'ee galaa, wallee achitti arge fakkaattii je'eeti. Haaji jechumaanuu haaji'ii waan afaan si buusaa jechuu, haa afaan banadhu haajii jechuu jee. Miskiina, miskiina, wallahi wajjiinuma fokkise kun namtichi. Bismillah, haajii qanaacaa qabaatu qabaa, zuhdii qabaatu qabaa jechuu tare. Haala bareedaa ruuxuma isaa keessattuu haala bareedaadhaan fakkeeffamuu qaba haajiin kun jechuu. الحج مدرسة الأخلاق وميدان تربية النفس جانين. كجلو هبادو بابا hajjiin manbarnoota naamusaa fi adabaati. Matummaan hajjiidha jechuudha. Manbarnoota naamusaa fi adabaati, dirree leenjii lubbuudhaa jechuudha. Dirree leenjii lubbuudhaa ta lubbuun namaa itti leenjitu, haala babbareeda irratti leenjifamtee haala fokkatarraa ittiin fagaattu jechuudha. Ammasii galee haala fokkatarraa fagaattee haala bareedaa itti lubbuun horattu dirreessani. Akkana jedha Nabi صلى الله عليه وسلم: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا. Irra filatamaan keessan nama haalli isaa bareedaati jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaa haaji, yaa haajiyya, haala bareedaa qabaadhu. Maatii tee wajji haala bareedaa, nama hojjechiiftu wajji haala bareedaa, nama oollaa wajji jiraattu wajji haala bareedaa, fira wajji haala bareedaa, maatii jaarsa keetii wajji haala bareedaa, atis maatii jaartii teetii wajji haala bareedaa, nama wajji jirtu wajji haala bareedaa. Haajiyyaa fi haajii haala kana qabaatuu qaban. Maaliif irra caalan namaa Rabbi biratti nama haala bareedaa jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana qofalleemi. Wanni takka ta miizaanni siidhaa Rabbi biratti ulfaatu takka haala bareedaadhaan jirtu jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni ana gama kiyyatti akkaan jaalatamu jedhan, ka guyyaa qiyaamallee teessoon isaa natti dhihaattu, nama haala bareedaa qabu jedhan. Yaa nama Rabbi hajjii si qunname, haala bareedan wassafami, haala bareedan fakkaadhu, haalli bareedan sirraa haa mul'atu, waan fofokkatturraa fagaadhu. Kuni waan akhlaaqiyaatul hajji, waan haajiin tokko qabaatuu qabu jechuudha. Waan fokkatturraa fagaadhu. Hajji jechuun kana, haala fokkatarraa fakkaadhu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala: الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Laal, hajji jechuun akhlaaqa jechuudha. Baatiin hajjii beekamtuudha. Shawwaal, Zulqiidaa, Zulhijjaa, kurna duraa kana jechuudha. Namni baatii tana keessatti hajjii dirqama ofirra godhee hajjii hidhate, فلا رفث ولا فسوق, warra isattis dhihaatuun qabu. Eega takka hajjii hidhatte, waan fokkataa, jecha fokkataa, hujii fokkattuu, hujii faasiqummaa karaa Rabbirraa nama baaftu, jechoota fokkataa karaa Rabbirraa nama baasu, hujiilee fokkattuu karaa Rabbirraa nama baaftu, haalaa amala fokkataa karaa Rabbirraa nama baasuurraa fagaatuudha qabaa jedhan duuba. من حج هذا البيت ولم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه jedha النبي صلى الله عليه وسلم. Namni mana kana hajje, waan faayidaan qabneen hojjetin, waan munaafiqummaa karaa Rabbirraa nama baasu kan dalagin, uf eeggannaa ka taasisee uf qusatee, dilii isarraa akka guyyaa haati isaa isa deeysetti dilii isarraa qulqullaawaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hajjiin akhlaaqa, hajjiin naamusa, hajjiin adaba, hajjiin haala bareedaadha. Haajiin tokko kana nafsee isatti kana qabaatu qaba. ومن أهم الصفات والأخلاق التي, haalli baree irra yaachisaan fakkii hajjirraa fudhannu, صفة الصبر jedhaniini, obsa qabaatuudha. Irra cimaa waan bakka tana barannu obsa jechuudha. Suuta jatu obsa waan ja'an bakka kanarraa baranna jechuudha. لأنه namni kuni namaa wajji wanni sossoonu, bakki nyaataa namaa wajji, bakkiti wudu'aa namaa wajji, bakkiti hammaamaa namaa wajji. Lakkuma guyyaan kun bal'achaa deemuni, haalli sunis bal'ataa deema, namaa wajji wal sharrakuun sunis bal'achaadhaa deema jechuudha duuba. Sabrii bakka nyaatatti yoo sabriin goone, bakka dhugaatitti yoo sabriin goone, faraqaa bakka eeggattu, bakka baasa yaabbattu, bakka hammaamaa, bakka wudu'aa, bakka nyaata fudhattu, obsi hilmiin yoon jiraanne bareedaan ta'u, obsuu qabda. Tanaaf hajjiin مدرسة الصبر والحلم wanni jedhaniif kanaafi jechuudha. Obsa barannaa, wal dandahuu waan je'an baranna jechuudha. Wal dandayuu jechuudha. Wal ba'atuu waan je'an, obsa waan je'an. Ammallee kana qofaami, rahmata waan je'an baranna. Jaarsa dullacha rahmata godhuu, jaartii dullattii rahmata godhuu, dursa isaanii kennuu, gargaaruu kana, akka itti hujjaanyi wal gargaaru, haadha ufii, abbaa ufii, kaan ba'atee, kun uka kaayatee, kun ammoo gaariidhaan dhiibee, kun akkasii wal gargaaru. Namni kabade kararraa qabanii galchan, ka bakkarraa maqee fidanii mana isaa kaayan. Haalli kuni rahmata jedhaniini, garaa walii laafuu, rahmata walii godhuu. Sifti akkaan hajjii keessatti barbaachiftu sifa kana jechuu duuba. Sabriin jiraatu qaba. Obsi jiraatu qaba. Suuta jatuun jiraatu qaba. Sifatu rahma, rahmanni jiraatu qaba. Irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Arraahimuuna yarhamuhumur rahmaan. Warra rahmata namaa godhu Rabbiin rahmata guddaa qabu sun rahmata isaa godhaa jaan. Rahmata walii godhaa, warri dachii warri samiitis rahmata isinii godhaa nuun ja'a nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Irra bakkiti rahmatatti walii goonu bakka hajjii, bakka namni itti wal gahu tana jechuudha. Bakki itti garaa walii laafnu jechuudha. Wal iisaarii, wal dursuu waan jedhan jechuudha. Dursa walii kennuu jechuudha. Si dura obboleessi kee akka fudhatu, si dura obboleessi kee akka argatu. Ufii dhabdee isaa kennitu, isa nyaachiftu, obaaftu. Iisaarri kuni sifa hajjiidha, ta haajiin tokko ufuma uf keessatti qabaachuu qabu namni haajii tokko jechuudha. Haajiin tokko, haajiyyaan takka sifa tana qabaatuu qabdi jechuudha. Sadaffaan ammallee sifti takka ta haajii ufumaa lubbuu isaatiif qabaatuu qabu, matuma isaatiif, atta'awudu ala al-indibaaxi janiini. Tartiiba eeggachuu waan jedhan jechuudha. Hajjiin tun waan ajaa'ibaati. Baatiin hajjiin baatii hajjii keessa malee hin taatu. Ammas yoo bakka irraa hidhatan qabdi. Bakka irraa hidhatan sanirraa hidhatan malee hin taatu. Hujii addaa qabdi. Hujii addaa jechuun ta lafa bal'isanii akka ufii feetutti aboo deeman, ana akka ufii fedhutti waan kana hojjedha, biyya tiyyarraa dhufe mirgan qabaa jechuu hin dandeessu. Bakka hidhadhu jedhanirraa hidhatu qabda. Bakka xawaafi jedhan xawaafu qabda. Bakka sa'yii godhi jedhan sa'yii, Arafa bakka dhaabbadhu jedhan dhaabbatu qabda. Minas bakka qubadhu siin ja'an qubatu qabda. Bakka ajajni Rabbirraa si kenname sanirra deemta. Indibaaxa jechuun akkana. Waan seera jirurratti eeggatu, seera san tiiyfatanii seera san irratti deemulleen waan manaasika hajjiidha keessa jirurraahi. Kuni waan haajii tokkorraa eegamuu jedhaniini. Kun li'annahu yoo akka ufii fedhettiin deema ka jettu taate, akka ufii fedhettiin xawaafa ka jettu yoo taate, akka bakka ufii fedheen dhaabbadha jettu yoo taate, haalli hajjii teetitu deemee rakkisaa taha jechuudha. Kun egaa waan haajiin tokko irratti uf eeguu qabu jechuudha. Ta biroo immoo wanni haajiin irratti uf eeguu qabu ruuhi isaati, haajiyyaan takka, haajiin tokko, tarbiyatu damiiri jedhaniini. Namni keessa ufii kana leenjisuu jechuudha. Keessa kee kana qulqulleessuu jechuudha duuba. Amma gaa kuni bakka cimaadha beeki duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabroota ofirraa bakki laalu qalbiidha jedhan duuba. Qalbii tana qulqulleessuu jechuudha. Fal muslimu laa budda, namni muslimaa tokko lubbuu isaa leenjisuu barbaachisa alaa muraaqabatillah, Rabbi firraa eeguu waan jedhan. Ati Rabbii kee eeggatta, Rabbii kee ufirraa eeyda jechuudha duuba. Li'annahu Rabbi sodaatta, Rabbi eeggatta jechuudha. Maali kuni? Akkana jechuun ma'anansaa keessi kee hamturraa si dhoorkuu qaba. Hamturraa si dhoorkuu qaba. Damiirri kan kee, keessi kee kun jechoota fokkataa, hojiilee fokkattuu, dararaa namarratti fidduu, ta lubbuu teetirratti illee dararaa fidduu irraa uf eeguu dandahuudha qabdaa jedhaniini. Maali sun? Namni kun yeroo xawaafu, yeroo sa'yii godhu, haala tokko ka walin laaqamiinsa ta'e, dhiira dubartii, xawaafni bakkuma takka, Arafaanis bakka takka, Muzdalifas bakka takka, beeyna Safa wal Marwaa hoggaa deemnu bakka takka walin laaqamiinsaa jira. Li'annahu kophatti guyyaan guyyaa tokko, yeroonis yeroo takka. Namoota kaaniif, dubartiif guyyaa biroo godhanii, dhiiraaf guyyaa biroo godhanii waan akkasii tahuu miti. Dirqama xawaafa irratti namni walin laaqamuu qaba. Dirqiitu haalaan nama dirqisiisa. Beeyna Safaa wal Marwaa hoggaa deemnus haalaan nu dirqisiisa. Arafa hogga dhaabbannus, boolla hogga darbannus, yeroo kana keessatti namni haajiin tokko, haajiyyaan takka qalbii ufii eeguu, ija hiruu dhabuu, qalbii ufii hamturraa tiisuu waan ja'an qabaatu qaba. Kun waan haajiin tokko lubbuu isarratti haajiin tokko qabaatuu qabu jechuudha. Lubbuu isarratti jechuudha. Kabiroo immoo wanni kabiroo, wanni haajiin tokko akhlaaqa lubbuu isaa wajjiini jechuu. Kabiroo akhlaaqa. Adaba, naamusa haajiin tokko nama biroo wajji qabaatuu qabu jechuudha. Kun kanuma lubbuu isaatii kareefuu beek. Hajji irraa ka barbaadu nama wajjiin jechuudha. Diin jechuun mucaamalaadha. Diin Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa jechoota muraasa osoo hin ta'in mucaamalaa hujii nama wajjiin hojjannu tana, ta kenninee fudhannu tana, hujii hojjannu tanaatu diin ja'ama jechuudha. Hajjiin ammoo bakka waan akkana irratti nama leenjifturraayi jechuudha. Masii galee akhlaaqa bareedatti jechuun mee maali sun? Maal hajji irraa haalli babbareedan bakka tanatti hajji irraa argamu, waan ati obboleessa keetiif waliin hoggaa dalaydu godhuu qabdu, waan sii fi nama jidduu jiraachuu qabu. Hajjiin darajaa duratti waa hunda dura wal qixxummaa ilma namaat nama barsiifti hajjiin.